Hayyee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya amma karaa Facebook, YouTube irraa haala kana social media irra deddeebi'aa jiru. Isarratti haasa'aa jirra. Sanaaf jecha hamma dandeenyuuf karaa dandeenyuun sagalee ta'uuf jecha karaa YouTube Beekajisha Official jedhuun viidiyoo kana isinii gadhiiseera. Ergaan guutummaa isaa hin hafa waan ta'eef isa karaa YouTube Beekajisha Official jedhu karaa liinkii isinii kaa'u kanaan seentanii ilaaluu dandeessu. Facebookiin kana hunda waan hin baannee fi kanan godhu. Kanaafuu amma waan jedhamu dhaggeeffadhaa, walitti deebina. Galatooma viidicha ilaalaa. Gaaffii dhaloota sadii kan ta'e daandiin asfaaltii Gincii Gindabarat. Gaaffii dhaloota sadii kan ta'e daandiin asfaaltii Gincii Gindabarat. Gaaffii dhaloota sadii kan ta'e daandiin asfaaltii Gincii Gindabarat. Keessaan dhufe keessan jiraadha. Waan Gindabarat ta'aa jiru. እዚህ ምዕራብ ሸዋ ግንደበረት አካባቢ ኢህአዴግ እስከ 2002 ምርጫ ድረስ በ97ም ጭምር በተሟላ ደረጃ የኛ ቀጠና አልነበረም። ሸዋ ሊጣ bakki maatii kiyyaa Gindabaratti wiirtuu qabsooti. Qabsoo hidhannootis qabsoo nagaatis. Oromoonni Gindabaratti akkamittiin akka achi gad diriiran Jalduu Gindabaratti sirraa hamboo. Ani godina Shawaa Lixaa aanaa Bunaa Gindabaratti tan dhaladhe. Barataa Gamtee isaan jedhama. Kanan dhufe iddoon dhaloota koo godina Lixaa Shawaa aanaa Gindabaratti ganda Qareedoo fi bakka Addaa Jamoo jedhamu. Shawaa Lixaa aanaa Gindabaratti. Godina Shawaa Lixaa aanaa Abunaa Gindabarat. Gammeen jedhama. Godina Shawaa Lixaa aanaa Gindabarat itti dhaladhe. Lammiin jedhama. Godina Shawaa Lixaa aanaa Gindabarat lafi dhaloonni koo. ኦሮሚያ አካባቢ ከመንገድ ፕሮጀክት ጋር በተያያዘ የግንደበረት አካባቢ ያለ ከምብራን ናኖ ኦሮሚያት ኢጃርሳ ፕሮጀክቲ ዳንዲ ግንደበረት ሹኩቴ ጩሉጤ ኪሎ ሜትራ 59 ከን ኡዊሱዳ ምናልባት እኔ የተወለድኩበት የመጣሁበት አካባቢ ማህበረሰብ በተለይ ባለፉት 50 ዓመታት የመንገድ ከፍተኛ ችግር ውስጥ ነው ያለው። ድምጹንም የሚያሰማበት ሁኔታ የለም። ተወካዮቻቸው ባለመመረጣቸውና ይሄ የመንገድ ችግር በተለያየ ጊዜ ታይቶ ኮንትራትም ተሰጥቶ የተጀመረበት ሁኔታ ነው ያለው። ነገር ግን በተለያየ ምክንያት ተቋርጦ አሁን ህዝቡ ከፍተኛ መከራ ስቃይ ውስጥ ነው ያለውና ግንደበረትና አቡና ግንደበረት ህዝብ በአሁኑ ጊዜ መታከም የማይችልበት ከሴንተር ጋር ኮሙኒኬት ማድረግ የማይችልበት ደረጃ ላይ ነው ያለው። Jiraattonni godina Shawaa Lixaa aanaalee Gindabaratti sababa rakkoo daandiitiin rakkoo hammaataa keessa jiraachuu himatan. Daandiin aanaalee Abunaa Gindabaratii fi Gindabarat wal quunnamsiisu kan yeroo kamii ol imaltootaaf rakkisaa ta'aa dhufuu jiraattonni achirraa OMN'tti himan. Sababa daandiin kun caccabee imalaaf rakkiseef hawaasi gandoota hedduu keessa jiraatu rakkina dinagdee fi hawaasummaa garaagaraatiif saaxilamee jira. Rakkoo daandii kanaan wal qabatee hawaasi naannichaa irra deddeebiin iyyatus mootummaa waadaa galaa turullee furmaata waaraa kennaa hin jiru jedhanii jiranii gabaasni bataa itti aanee dhiyaata. Aanaalee godina Shawaa Lixaa oomisha midhaan dibataa horsiisa loonii albuudota galtee indastiriif oolanii fi iddoowwan hawwata turizimiin beekaman keessaa aanaan Gindabaratii fi Abunaa Gindabarat ni eeramu. Aanaaleen kunneen magaalaa Finfinnee irraa fageenya kiiloomeetira 200 hin guunne irratti argamanis oomishaalee keenya gabaaf dhiyeessinee jiruuf jireenya keenya fooyyeffachuun hafee baanii galuudhaaf aarsaa hin malle kaffalaa jira jechuun komatu jiraattonni komii isaanii Faana Broadcasting Corporation gahan. Qotee bulaan Gindabarat biyya oomishaati isiniin jedheera. Oomisha keenya gabaatti baafachuu hin dandeenye qotee bulaan. Aanaa 18 marfamtee jirti Gindabarat. Kana keessaan ishiin argitu. Kana keessaa kan ishiin wal argitu aanaa jalduu malee daandii biraan qabu. Asfaaltii miti har'aan barbaan. Ani ittiin gadi baanee manatti ol deebinu dhaabne. Daandii konkolaataa. Ijaarsi daandii asfaaltii Gincii Culluxee addaancituu isaan jiraattonni aanaa Gindabaratii fi Abunaa Gindabarat rakkoolee dinagdeetii fi hawaasummaatiif saaxilamuu isaanii himan. Daandicha ijaaraatii kan ture dhaabbanni ijaarsaa Gamishuu jedhamu sababa gahaa malee akka ijaarsicha addaan kutee jiraattonni komatanii jiru. Taaddasaa Tarrafaa.
beekamtiin onnachiisaa isaaniif taasifame hojii isaanii fuulduraaf galaa akka ta'e kan himan obbo Gamshuu Bayyanaa yeroo dhiyoo keessatti ijaarsa daandichaa xumuruun tajaajila uummataaf akka qopheessan waadaa galaniin. Garuu har'a baay'ee keessa kootu natti dhaga'ame dhugaa dubbachuuf maaliif iddeen deebi'ee dhufee hirriban qabu waa'ee piroojeektii kana baay'ee yaada. Otoo biyyaan deemin dura aspaaltii kanallee asirratti galchine nuti pilaantii illee asirratti dhaabne kireesharii illee dura finnee dhaabne har'a yerootti xumuramu ture piroojeektiin kun garuu akka tasaa ta'ee hin milkoofne sana keessatti gara fuulduraatti garuu hin milkoofna kanaaf mooraalin keessan hin tuqamina hin hojjenna. Walitti qabaan koree dhalattoota naannoo saniif pirezidantiin yuunivarsiitii Adaamaa Dr. Lammii Guutaam eessayyuu jiran misooma naannoo keenyaa deeggaruuf dirqama lammummaa qabnaa jedhaniin. Misoomawwan naannoowwan keessatti hojjetamu kamiyyuu bakka jiraattanitti deeggaruudhaan dinagdeedhaan dursuudhaaf hirriba dhabdanii akka hojjettan waamicha keenya isinii dhiyeessina. Milkaa'ina hojichaaf mootummaan deeggarsa barbaachisaa akka taasisu kan himan immoo bulchaa itti aanaa godina Shawaa Lixaa obbo Ajjamaa Tolasaati. Hoogganaan biiroo qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Dhaabaa Dabalee Shawaa Lixaa giddugala bu'uuraalee misoomaa akka taatuuf babal'ina daandii irratti mootummaan xiyyeeffatee akka jiru dubbatanii. Carraan adda addaa argamuudhaan godina kana keessatti hojiin hojjetamaa jiru bal'aadha. Daandiin Gincii irraa kaasee amma Culluxxeetti jiru. Sadarkaa ministiraatti gorsaan dhimma nageenyaa waajjira ministeera muummee obbo Mootummaa Maqaasaa tokkummaaf wal hubannoo yoo jiraate rakkoon keessa hin bahamne hin jiru jedhaniin. Daandiin asfaaltii Gincii Culluxxee ijaaramaa jiru kun kiiloomeetira 122 kan dheeratu yoo ta'u aanaalee 5 ta'aniif giddugaleessa biyyattiitti ba'uuf karra taas jedhameera. Yoo furmaata nuun kennine ta'e mootummaan ammas nuyi nama keessa hin jirru waan ta'eef borullee jira jennee waan dubbannu qabnu waan ta'eef uummanni Gindabarat Abuunaa Gindabarat rakkoo hamaa keessa jira sababa daandii kana. Haqni uummata kanaa dhugaan uummata kanaa murteessanii argachuu qaba. Yoo ta'uu dide immoo yoo iyyanni ta'uu dide isa kana goona. Diba Benga tapatana Kamu marah Kabega tapatan